nyaata kana namoonni hin beekne hin jirtan jedhee yaadu irra caalaan keessan ni beektanii caccarsaa jedhama gara kutaa Arsiititti irra caala argama jechuudha mee kutaa biraa keessallee jiraachuun mala I don't know nyaanni kun dhiiratu nyaata dhiiraa fi saadhaltii waan gaarii itti kennanii waan gaarii irraa ilmatanii jetti Oromoon jechuudha itti aansuudhaan ammoo jechuudha abbaa manaa kan kee ganama jalaa shollotti ol jettee jechuudha kan akkana gootee akkana caccabsitee akkana sukkuumtee jechuudha gizee jechuudha aananiin zayitiidhaanii miti habiibti tiyya tashunkurti kiiloo tokkootii fi zayitii litirii shaniitii fi lukkuu firee luka lamaan buddeena gannaquu barattee jette kanallee zayitiidhaan hin sukkuumin zayitiidhaanii miti dhadhaaf barbareedhaan liqliqqi gadi gootee aana oo'itu waliin jaarsa kan kee yeloo gadi feetti jechuudha dullachi jechuudha duddi isaa akka wannootitti akkana socho'ullee jechuudha qaxxi jedhee dhaabata jechuudha duddi isaa akka daa'imaatitti akkana socho'ullee qaxxi jedhee dhaabata isiniif galee ammallee jechuudha mana keessatti illee buddeenumaa fi xibsimaa fi shiroon jala deemtan alallee gabbaa'ee sanuma nyaata. Ta'uu fi gab godhanii ta'a dhiirsa qalbiin godhanii takka jira. Dhiirsa qabdanaan hin jedhin asingilidha. Intaan suudhaan ammoo jechuudha nyaata kana isin mul'isa nyaata kana namni maqaa isaa beektan maqaa isaa ni beektan jedhee yaada warri maqaa isaa hin beekne ammoo maqaa isaa illee isiniif himaa faayidaan isaa ammoo jechuudha. Jaarsa kan kee ka ganama gizee si jalaa ka'e dudda kiyya jedhee dudda kan akkana qaqaqaqaqaa isa jedhu duddi jechuudha akka qoraan harree fe'anii warra sanii fayyada lafee ijaaruuf lafee cimsuuf jechuudha. Ana yeroo baay'ee haadha faatee hin muuxattee warri jettan waan akkanaatiin na keessaa ifa jechuudha na keessaa qaama keessaa onna marga. Kanaaf nyaanni kun anama dhadhaa kana zabaadiitti godhee jira dhadhaa fi zabaadii walitti cilalaqqee godhadhee nyaataa jira. Kanaaf nyaanni kun budhaa jedhama. Dudda jaarsa keessanii kan akkanatti sirbu argitanii akkanatti sirbu jechuudha. Isa san walitti ijaaraa jechuudha. Budhaa jedhama kan nyaatee beekutu beeka faayidaa isaa. Dhiiraa fi saadhaltii yoo harkatti tolan elmatanii jetti Oromoon harkatti tola jaarsa keessan elmadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota hadiisaa akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessanii bagnagaa taatanii bagnagaa jiraattanii namni gorsa haadha faatee hin dhagahin hin jira gorsa haadha faatee akkasiin gorsitetti akkasiin yaani maal jedhee isinitti himu wallahi gorsa bareedaadha inshallah tabarakallah irraa jedhee jira dhugaa jettee dubartiin hedduun kawaanuma barbaadu irraa fudhattee dhiissi jecha dubartiin hedduun immoo jira mire gorsa kana keessa maal hubadhe beeytanii mucattii tokko jira faamilii kiyyaa intaluma obboleessa abbaa kiyyaati yeroo baay'ee jechaadha jaarsa ofii kana bakka injira mire akkam jedhee isinitti hima alaa kulli haal yeroo hedduu inni dalagaa ulfaattu baay'ee ulfaattu dalagaa biyya alaa jira biyyuma kana jira dalagaa ulfaattu sila dalaguu fi yoo galee dalagaadha dadhabee rafaa akka tasaa wallolanii jaarsumatti mattee hojjettu akka jaarsitti nallaaluu akkas akkasii jira mire gallaanuma maratee isa maal jettee himte silaa akkas jettee namatti himuu qabdu haga fedhan wallolan haga fedhan dubbiin jabaattu akkuma aadaa kennattu dhiirti dubartii biraa kabajaa qaba dhiira ofii akkuma haati faatee jette kana nyaachisanii obaasanii waan gaariitti kennanii waan gaarii irraa fudhatanii dubartii hedduu fakkeenya taatee haati faatee dhugaa dubbachuuf wallaahi qalbii miti sirees gorsisii kun hundumtu gorsuma sirriiti jechaadha akkuma siin jette amma fakkeenya fi ani saasanillee argine hin qabnullee waan tokko waan gaarii atummaan tunuyyuu jecha waan gaarii yoo nyaatte qalbiin keetis humni keetis mee fakkeenya fanii yeroo takka jedheetiin biyya arabaa kana dhufu suudii kana dhufu qaaxarirraa waggaa tokko fi jala makkas qaaxarii taa'ee yoo dhufu baay'ee qal'oo takka kiiloo 47 mucoon tokko jirti hiriyaa kiyya yeroo santi jecha amma jaartii obboleessa abbaa kiyyaa taatee amma walillee hin tasmamman duroo hin tasmamman garuu yeroo sanitti hiriyaadhaa jennu innaa maal naan jetti ani baay'ee qal'oodha bakka hin dadhabaa haga sun dalagaa sirriitti hin danda'u maal naan jettee na gorsiti ati amma firifiizaadhaan dhuftee firifiizaa jechuun dalagaa bakka barbaadde deemtee yoomiyyaa dalagatu dandeetta garuu kana godhuuf naan jetti dirqama nyaata sirriitti nyaatuu qabda naan jetti dirqama nyaata sirriitti nyaatuu qabda humni kee bifni kee ammallee hatta qal'inna kanarraayyuu bahuu qabda yoo akkana taate namni hojii hin dandeettu jedhanii si fudhatu didan jetti yeroo sanitti waggaa kuda barakuma lama fi kuda sadi dhufe yaani amma barakuma waggaa kuda afur dura jechaadha
akkana godhuu qabda akkana ta'uu qabda jettee baay'ina gorsiti baqa laazim nyaadhu wanni jedhii humna godhadhu yoo nyaatiin dalagaa hin dandeettu yoo nyaatiin jiraatu hin dandeettu biyyan baatti dalagaa an baay'in ulfaatti nyaadhu naan jetti osoma jedhu duraan nyaadhu baqa yoo namittiin arabaatu hatta bilbiltee faamilii kiyyatti mucayyoo nyaata nyaattu mucayyoonni dhukkubaa maal taatee akkana qal'atti jettiini ani garuu gorsisiisan fudhee osoo nyaata kana hin fedhin nyaanni biyya raballee akkasuma yoo sarannatti hin tolu osoo fedhin dirqimaan yoo ijaazaa deemu biddeen fidataa dhufee yoo ijaazaa deemu kan fidataa dhufee osoo jedhu ruuza isaanii wal baree baradhee jechaadha kanaafuu namni tokko iyyuu dalaguufiyyuu nyaatuun dirqama barbaachisaadha jechaadha waan isa jabeessu waan duuda jabeessu waan lafee nama jabeessu nyaachuun dirqama osoo nyaatiin akkanumatti namni jiraatu hin jiru ammallee abbaa warraa keessatti wallahi dhugaa jette dubartiin hedduun hanga ganama aduun baatu raftee achirra kaatee fuula dhiqattee qursii hojjetu deemti laa habibti ganama subii halkaniin barraaq akkaadha kennaa sanitti ka'ee amma mee haadhotiin kenna duraan ani yeroo baay'ee wallahi ni yaadadha ayyoon tiyya salaata fajrii duratti ka'anii yoo abboon masjiida salaatanii galanii yookaan immoo ayyoolee masjiiduma deemanii salaatanii garuu yeroo baay'ee yoo abboon salaata masjiida salaatanii galanii abboon xiqqoo yoo salaatanii keessanuma san hin galanii masjiida turanii quraan qara'anii xiqqoo turanii galanii yoo abboon kiyya galanii nyaanni qophaa'e wallahi laziim nyaanni qophaa'e baqa nyaanni numarru bazawee abboon adda nyaatanii haga ribaanu kaasanii nu hunduu hin rafna ka barbaade gaddeebi'ee rafa ka barbaade hin qu'ata ka barbaade mootu haga sa'aatiin mana barumsaa ga'u bakka homa barbaadan hojjetan because qonna hin qabnu horii hin qabnu maal goonu hin qabnu jechaadha magaalaa waan ta'eef akkasanii wallahi ani akkasumatti arge anillee akkasuma guyyaa baay'ee yoo ana sii galeetiniin fakkeenyaaf ganama subii ka'ee nyaata hojjannee nyaannee geessinee gaddeebinee rafnu hatta ijoolleen nu foggoranii sa'aatii kanatti akkamitti raftanii guyyaan karafu bineensaa nuun jedhan garuu nuti nyaannee geessinee rafne ijoolleen qabnu xayyiba ijoollee mana barumsaa oofnu hin qabnu horii hin qabnu maal hidhannu hin qabnu hin rafna gaddeebinee amma achi abbaan kiyya laalanii na dabbare arginaan hoolaa 3 bitanii naa fidanii baqa akkasin dabbare hoolotii kana ganama gadi baasee karaa duratti eeggattanaan jedhanii ashi jedheeni hoolattii irraa fudhee karaa duratti gadi baasee eeggachaa ture jecha yeroo sanillee hoolaa jecha sa'aatii meeqatti ka'a sa'a 3tti ka'a riba ani maaliif jennaan ani fajrii nyaata hojjedhee nyaannee geessinee gaddeebinee rafna ijoolleen qabnu yoo keessummaan jiraate irra fuu buna dhaaba maal jedha yoo keessummaan hin jiraatin abbaan jaafee shaayii ta'e buna ta'e danda'a isa xoom kalaas moo laazimas nan daruuri miti dhugu asiira yoo dhugee bishaan yoo dhugee gaadha isa biratti malee akkas daruuri nama shaayii dhugee buna dhugee suusii qabaatee maal jedhu hin jiru akkas turre jecha akkasitti nutti kolfanii nutti baacanii keessattuu abbaan kaadhifaanti obboleessa abbaa jaafee tokkoo fi inni baay'ee natti yaani bakka baay'ee na foggoranii natti kolfanii osoo jedhu anilleen sobaa ganama subii sanillee dalagee yoo isaan ijoolleelleen dhufanii ijoolleelleef dalaguu jalqabe maal godhanii rakkoorraa ka'e garuu osoo jedhu adeemsa keessa sa'aatii kanatti qursi dalagu maaliif yeroo lamanatti ta'ee yoo miidhamaa dhufu ganama as bariisisee fajrii salaannee gaddeebinee tuma rafnee xiqqoo as bariisisee hojjedha ammallee deebi'ee dubartiin gariin maal gooti hifannarraa rafaa ooltee ciisaa ooltee bakka ila giddi maal lafaa kaatee nyaata hojjetti fakkeenyaaf dubartii hedduu wallahi ani yeroo galisanii oolaa kiyyaayyuu arge bar kama taa'aa oolan kana yeroo aduun baateefaa buddeen baasuu deeman aduu keessa yeroo aduun baateefaa waxii dalaguu deeman yeroo aduun maaliif fakkeenyaaf ganama subii dubartiin ganama subii kaate osoo isinitti noo'in osoo aduun hin dhufin buddeen jalaa baafattee geessee haga buddeen baafattu immoo cinatti achumatti disii ibiddaa hin dhabu namni dhabu hin jiru zamana kana disii ibiddaatitti silaa disiin shaklaan hin jirtu amma disii wanni kana malee hin jiru silaayyuu disiin duraanii kafaaraa sanitti hojjetanii amma faarri hin jiru inna ibidduma ufuma cinatti jecha kasalmaan dajaanuu haa ta'u maalinuu haa ta'u buddeenuma baasaa waxii hojjetuu hin dandeetti ilaali buddeen baasaa waxii hojjetuu hin dandeetti achi yoo buddeena baaftee
kaan jettee qoqqopheessitee kararraa achi keettee jettu mana ofii qulqulleessitee maaloo jettu bakka yooma san sa'aatii laaqanaa gaa jecha sa'aatii laaqanaa nyaattee geesse yoo kan jaarsisii yookaan isiin buna dhuudu taate buna dhuudi buna ofii damsattee jecha inna kanuma ka godhuu danda'an ka ijoollee qaban wallahi taa'aa oolanii asii nyaata hojjetu deeman ihe sinfinnaa no wallahi dubartii akkasii ani bakka sinfinnaadha kun ati ganama subiin kaatee fakkeenyaaf jecha ganama subiin kaatee yeroodhaan kaatee mana kee qulqulleeffattee yeroodhaan kaatee yoo hojjette bareeda maaliif jennaan keessattuu biyya ho'atitti buddeen guyyaa sadiin in shaaggata guyyaa 3 rasiin taa'u biyya qollaa yoo taate guyyaa 4 taa'u ni mala biyya qorraa garuu amma naannoo nu teenu sanitti guyyaa 3 irraan taa'u har'a baaftee boru oolee iftaan dhumatu qaba masoobii keessaa akkasii ammallee waxiin kun yoo hojjette yoo tallaajaan qabaatiin edanu hojjette ganama subitti wanni yoon jedhin fitin inni alaaya yani in taa'uun danda'oo adha waan ta'eef akka sobbileewwan kiyya inni biraa moosuu jechaadha inni biraatu immoo dogoggorri nama kennaa jecha dogoggorri yeroo baay'ee dubartii kennaa maal isin fakkaate malaan hin hojjettu waan tokko akkam gooti sinoo danda Ameerikaa xafaa anda baadoo jaarikaa jetti yoo qabaatanii akkuma Ameerikaa injiraa mire kanallee israafanii kanallee karraa nyaatanii kaafee gannaqanii akkasitti jiraatanii wallahi kun dogoggora nama hedduraan waan akkasii argee jiru akkasii an fakkeenya faraba tana laalata birteenu sana yoo mindaan isaanii dhufe haga guyyaa 7 tokkootitti kana filatanii nyaatanii kun yoo isaanii ta'in gadi naqanii peesaalii keessatti zubaala bira kaa'e kana yoo isaanii ta'in qamutan osoo nyaanni kun jiru kana hojjetanii 7 booda mindaan yoo dhufte harka soba gagallisan 15 booda tabaddaruuf deeman birrii hagana qabda jedhan maaliif gaafa birrii qaban hin qusatan jechaadha kanaafuu namni tokko fakkeenya fi biyya ambaa taa'ee dhufe biyya ambaa taa'ee ganaa galee rakkachuun ni ulfaata fakkeenyaaf immoo namni kenna akkam bitan sin fakkaate zayitii litirii takka bitan shunkurtii birrii agasiin bitan maaliif soogidda waan an fakkeenyaaf soogiddi hin badu zayitiin hin badu zayitii litirii 20 yoo bitte faayidaa sii qaba amma feete rakkattee bakka tokkotti zayitii litirii 20 keessatti ijoolleen daasbooraa jecha zayitii litirii 20 dhadhaa yoo xiqqaate dhadhaa gara kiiloo 4-5 bittee baay'isattee mana kaayyattee harcee buddeena kiiloo 10 kiiloo 20 maaliif daakama yeroo mara nyaatamuu way hafa hin hafu madabara tokko daakanii qamadii yoo qabaatan gimaash madabara yoo qabaatan yaa horxem fiinuu fayyadamanii waan hunda jechaadha barkatti godhanii hojjetanii shunkurtii bakka tokkotti ka 15 tokko bakka tokkotti yoo bitan timaatimii akkas waan tabalashe of baay'ee waan hin turreef kun achi booda barbareef shiroo waa waggaa takka bakka takka taantaanii yoo daakkatanii qopheeffatan wallahi rakkatanii namni akkanumaan rakkannee maalii taanee rakkuma kana an fakkeenyaaf ijoollee hedduu hiriyootni kiyya kaasii galanii rakkuma tana sitti mammucoo wallahi hin galin sittaafu achuma dalaga umrii kee guutuu biyya ambaatti fixxaa eshi yoo jaarsaaf jaartiin hojii jiraatanii biyya ambaa ta'anii ilmoo horuu danda'an okay haa ta'anii garuu yoo biyya ambaa fakkeenyaaf amma akka kiyya kana jaarsi kiyya qaxarii jira ani suudii jira mee faayidammaan an qabu maali eshi yoo birrii dalagadhe tana yoo irraa du'e hoo osoo maa ittiin fayyadamii yoo irraa du'e eenyutu dhufee nyaata beeytanii misaanutiyya kanaafuu dirqama jecha ani waan bitadhe sanuu galee uffachuu qaba huccuu kiyya meeqa kaman arabaatti uffatuuf naaf hin malle kamana kiyya keessatti uffadhu kan yoo ala gadi bahe faamilii kiyya keessa kan yoo cidha deemu uffadhu huccuu meeqa qaba kana muluu dirqama jecha uffachuu qaba wallahi galee uffachuu qaba galee bashannanuu qaba akkas isiniin jedha yeroo baay'ee namni keenya bakka yoo galee ni rakkannaa yoo galee akkas taanaa an fakkeenyaaf mucayyoo tokko arge warra soddaati beetii shoo jetti chaanaalisi beetii shoon suni wallahi alazim taazzabe baadiyyaa jetti ila hatta hojjettuun fidanne ulfa taate biddeen ufii baafatti ittaa ufii godhatti jaarsisii hin gargaara yoo siin dadhabde jaarsisii gargaara gaafa sanii ganaa maatii kuma meeqa qabdi osoo jettu mana jaarattee amma mana jaarattee jaarsisii motora bitate akkamitti akka jiraata wallahi baadiyyaa moo itti naannoon isaanii sun abbo እና አከሲት ነምኔ አከሲት ጅጅራም ኢጆለን ኦሮሞሞ አከሲት እንጅጅራምቱ ነምኒ ሀጥሪ ኡፊ ኬሳ ደላ ኡፊ ኬሳ ጎመነ ፈጫፈቴ ቲማቲሚ ፈጫፈቴ ቃራ ብሪ ተካን አላቢቱ መና ደላ ኬኬሰት ይዮ ዳብዴ ሙአም ብራዲስ ዋን ረዳብዱ ለፈንቀብዱ ሀጀኑ መዳበራ ጭጭታ
masaxabaa ciccitaa saafaa caccabaa kana keessatti dhaabbattee kana bira darbiteetiniin immoo muka akkasitti muka akka masalaalitti gootee hojjettee jecha irratti facaaftee dhaabdee shunkurtii waan feete hojjettee shunkurtii akkanatti waddadu kan hojjettee jiraachuu hin dandeessu. Salaaxaa homaa kana waan sila amma goommanni birri dhibbaani jedhani xibsii yeroo takkaayyuu hin taatu. Birri dhibbaan bitamtu. Inna kana jecha ati gommana yoo dallaa kee keessatti akaaftee facaaftee maaltu sirraa bo'u umuun bu'uuban daasboora waan taaniif of jechuuf malee mee seenaa isinitti hima asii galee baqa boqqoolloo maal timaatimii gomman kan hin facaafne gomman osoo hin taane boqqoolloo timaatimii qaaraa fi fandisha ammallee deebiitiin immootu buna kadhaabamin jira ergumani deeme irraa nyaatanii irraa guurratanii dhaabbatanii dhuganii ammallee immoo paapayyee maangoo abukaadoo kana hunda dhaabee raangibbii keessa alhamdulillah garuu ergan irraa deeme ga'e kun hundu inna ammallee as garagalaati maal maqaan isaa yaa rabbii kiyya salaaxaa jedhan tokko jira akka kasii miti kas ameerikii san akkas fakkaata isa kana hunda naanaa kana hunda dhaabee jecha baabaan kuftaa gattaa kana hunda iddoo kiyya keessa dhaabe gaafa boqqoolloo facaasu boqqoolloo akkanumatti nyaatumaaf shamatne alaa jecha kazaan lafa akaafee lukkullee qaba hoolallee qaba boqqoolloo facaasaa bakka kana jedhee warri baadiyyaa ka baratanii miti hundi isaan lafa gugurdaatti facaasanii kana maaltu boqqoolloo facaaftaan an jedha yaa kee boqqoolloo facaasoo weedaa na gargaaraa jedhee na gargaaruu didanii natti kolfan hundumti isaanuu natti kolfan baqa maal godhee wallahi uf jajuu fi miti takkaa an lafa qofforee hin beeku akkasitti yaani boqqoolloon ni kotakkotna sanuu yoom gizee umriin kiyya daa'ima osoo kutaa jahaayyuu hin ga'in dhiise baqa hin beeku waan akkasii kana ganaa lafa kana qotee akaafee harki kiyya marruu na buuqqachaa'ee amalees deebi'ee haxirii kana haxiriin beeku garuu tilmaaman akka namni haxiruun beeka abbaan kiyya waan haxiraniif akka namni haxiruun beeka qottoo lafaan dongoran kana fidee dongoree muka dhaabee yoon jedhu gizee jahajaaree gizee jahanuu na jala diigamee gattaa'ee boo'ee baqa kazaa yoon taa'ee boo'uu abbaan jaafee jajjuma fi eessa akka deemeellee hin beekani deemee gara toora asriitti dhufe siti yamal hojjette da dhuguma jettaatiin qalladdu naan jedhee wallaa dhuguma jedhaa jedheen namittiin gurraatti takka taa mara keenya kireeffatte ay abbaa jaafee jetteen lafti tun jetteen haxiriin tun jetteen hunoo tanoo jahaffaa jaaramtee jahaffaa diide rabbuu sin dhiisu ijaariif jetteen wallaa akkasitti rabbuu sin dhiisu haxirii kana jaariif jetteeni kalaas haxirii kana jaariif mee waanuma isii yaaddisanuu haa godhattu jetteen achi ganaa lafa qotee kana qabi jedhee dagalchee dagalee naa godhee balbalallee kaa irraan koranii bayannaa itti godhee kana hunda naa tolchee geesse akka feete godhinaan jedhee rakkoon qabu ayyuma san hin akaafee bishaan birkaa hin jira bishaan birkaa lafa hin obaase hogguma san boqqoolloo facaase boqqoolloon torbaanitti naa biqile hin arame inkoo tokko ta'e kaan jedhe wallaahi boqqoolloo achitti facaase san akkuma taphaa facaase ollaa guutuutu nyaate wallaahi alazim ollaa guutuu mataa lama mataa shaniin hunda isaanii waliin gahe hagaadha xiyya ga'utti jecha kanaafuu harka taa'irraa harka daalaaqe wayyaa jette oromoo yoo mammaaktu jecha harki fakkeenyaaf biyya ambaatii gallee baqa hojjattullee ammuma fidan ammallee deebineetiniin kanallee ammuma goona yeroo garii nyaata alaa nyaan yeroo garii deemnee bashannan yeroo akkas deemtee bashannanuuf badhati dura gad dhaabbatu si barbaachisa ammallee deeminee mana keenya keessa soofaa ammuma galfan maalii ammuma godhan maal kanuma hunda yoo goone baqa birri qabannee galleen harkaa fixne jecha kanaa mannaa maal gochuu qabnare duraan dursinee jecha waa tokko harkatti qabachuu qabna yoo karoorri kiyya suuqii banee suuqii hojjetu ta'e suuqii irratti hojjetu yoo karoorri kiyya daldala waanuma fedhe haa ta'u kana ta'e waan ta'e san waan gad dhaabbataa kana nin dalayna jenne san irratti dalagu achi booda irratti obsuudha kasaarullee hin jira argachuullee hin jira obsanii jechaadha waa hundaayyuu obsaniitiniin bira darbanii jecha obsaan aannan gorumsaa dhugaa jedhe oromoo yoo mamaaku aksan obboleewwan kiyyaa inshaallah nama asii galee rakkatu son ta'e nama asii galee rabbiin itti bal'isu nu haa godhu asumaan immootu iddoon kun iddoo istiraaha baay'ee bareeddu tokko waggaa meeqa dura waggaa 5 dura
waggaa 5 dura deemnee akkuma tasaa viidiyoo bilbila kiyya keessatti arge waggaa 5 dura deemnee israha kana yeroo sani ayyoti ya dhukkubee biyya galee deebi'e innaa yoo deebi'u meeqa taa'e sijjuma lama taa'ee deebi'e haflanaa godhanii sagalee baay'ee jira saniif irraa qabee sagalee ijoollee sagalee dubartii haflanaa godhanii asitti nama waamanii keekii na mursiisanii maal jedhanii akkasitti na simatanii jechaadha akka kana obboleewwan kiyyaa galatoomaa ulfaadhaa yoon dogoggorina of olchaa dhiifamsini